Irra deebi'een ummata keenya kan afaan kana dhagahuufin ergaa kana dabarsa. Insha Allah sagantaan kun itti fufa. Sagantaa yookaan gorsa gaggabaabaa daqiiqaa 10f, daqiiqaa 10 hin caalu, daqiiqaa 10f guyyuurraa galgala sa'aatii kanaan isinii dabarsu ta'a. Isinis bakkuma jirtanitti wal affeertanii akka itti dhiyaattaniin ammumarraan isin affeera. Obboleewwan akhiraa, addunyaa kana irratti ilmi namaadhaa hir'uudha. Inni qabaataanis hir'uudha, inni dhabaanis hir'uudha, mootiinis hir'uudha, inni bitus, inni bitamus, inni bulchus, inni bulchamus hir'uudha. Hanqina qabna hundi keenya iyyuu. Hanqinni keenya kun immoo yeroo gari garii dhaqeetiyyuu nu dhukkubsa. Namni miidhama hin qabne hin jiru addunyaa kanarratti. Tokko miidhama qabeenyaan rakkina keessa jira. Dhabee hiyyummaadhaan. Tokko hin dhukkubsata. Siree irratti hafee ciisee siree irratti hafe. Tokko qabeenyaa dhabe. Tokko ilmatu dhibe. Ilma dhabee rakkate. Ilmoo dhabdee rakkatte. Tokko ilmoo qabaatee ilmoon rakkise itti jallatee. Tokko namatu hassada. Tokko jiruudhumatuu qabuutu gammachuu dhaba. Hundi keenya iyyuu kallattii isaatu garagara ta'e malee yeroo hundaa rakkoon adda addaa rakkinuma keessa jiraanna amma duniyaa kana keessa jirrutti jechuudha. Sadarkaa isaatu wal dhaba malee. Falli maali? Fala qaba. Falli isaa maali jennaan Rabbiin kadhachuudha. Du'aa'iidha. Islaamummaa keessatti du'aa'iin ibaadaadha. Rabbi Qur'aana keessatti waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum, ana kadhadhaa, waan isin na kadhattan isiniifan godha, isiniifan kenna nuun jedha Rabbiin. Ayata biraa keessattis waqaala rabbukum fa'idaa sa'alaka cibaadii cannii fa'innii qariibun, gabroottan kiyya si gaafatu, Rabbi keenya kuni fagoodhaa iyyineetu kadhannamoo nu bira jira, dhihoo jira, gadi qabnee hasaasnee kadhanna innaan Rabbi Qur'aana kana buuse, deebii ofumaa buuse, Muhammadiin deebis hin jenne alayhi salaatu wassalaam. Isin biran jira. Hidda amaa hidda mormaa keessan kana caalaan tokko tokkoon keessanitti dhiyaadha jedha Rabbiin. Idan Rabbiin sagalee keenya dhaga'uu barbaada. Waan hundaa utuu ofii gochuu danda'utu sagalee keenya, warwaannaa keenya, boo'icha keenya dhaga'uu barbaada Rabbiin. Kanaa innaan ayyuhal ikhwa, yoo dhukkubsannu yaa Allah, yoo beelufnu yaa Allah, yoo dheebonnus yaa Allah, yoo mana keessa jiraannu dhabnus yaa dhabnes yaa Allah, yoo haati manaa nutti jallattes yaa Allah, yoo abbaan manaa jallates yaa Allah, yoo ilmoo dhabnes yaa Allah, yoo ilmoon nutti jallattes yaa Allah, amrii keenya hunda qalbii keenyarraa gara Rabbiitti deebisuudha. Du'aa'iin humni isaa waa hundaa oli. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرد القدر إلا الدعاء. Murtii Rabbi biraa darbe illee kan deebisuu danda'u du'aa'ii qofa jedhan nabiyyicha alayhi salaatu wassalaam. إذن أيها الإخوة، du'aa'iin ilma namaa Rabbi isaatii wajjinii waa walitti hidhuudha. Du'aa'iin qalbiin keenya akka tasgabbaa'u kan godhu du'aa'iidha. Qabeenya qabnuun akka gammannu, dhibee keenya akka fayyinu sababa geessuu waanuma jiraati. Laakiin Rabbiin nabiyyii isaa Nabiyyullah Yuunus, nabiyyii isaa ergamaa isaa ta'uudhaa wajjiniin baharatti darbame, dukkana 3 keessatti sagalee isaa isa dhagahe, sagalee isaa dhagahuus barbaada Rabbiin. Nabiyyullah Yuunus halkan keessa baharatti darbame, bahara keessaayyuu immoo qurxummiin isa liqimse. Rabbitti iyye. Maal jedhee iyye? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin. Yaa Rabbi, kan gabbaramu hin jiru dhugaadhaan lafa kana irratti, samii irratti, dachii irratti, uumama kana keessatti si malee. Waan siin malle irraa hunduu qulqullinni siif mala yaa Rabbi. An warra lubbuu isaanii miidhan, warra badii hojjetan irraa ta'een jira jedhee Rabbitti warwaate. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Qurxummiin sun akka inni gadi baasee alatti tufu Rabbiin isa godhe jechuudha. Ayyuha al-ikhwa, du'aa'iin dhuka ibaadaati. Addu'aa'u mukhul ibaada. Du'aa'iin ibaadaadha. Waan biraatti rarra'uu dhiisnee yeroo du'aa'ii goonu qalbii keenyarraa du'aa'ii gochuudha. Sharxii qaba du'aa'iin. Yoo dandeenye woduu godhannee qiblaatti garagallee yoo dandeenye dura sadaqaa kenninee innaa du'aayii goonu immoo hoo qalbii hiruu dhiisne naa owwaatamu naan owwaatu isa jedhu qalbii hiruu irraa bilisa ta'uu qabna. Na dhagaha Rabbiin. Rabbiin du'aayii keenya dhagahuudhaaf ati mu'mina ati mu'minaa miti. Ati qabaataadha ati hiyyeessa ati guddaadha ati xiqqaadha hin jedhu. Hin dhagaha. Hamma namni kun haraaman hojjenne haraaman nyaanne haraaman dhugnetti hamma inni du'aayin isaa kun namarratti nama abaaruu hamma hin taanetti Rabbiin hin dhagaha. Kanaa jennaan ayyuhal ikhwaa innaa du'aayi goonu qalbii hiruu dhiisne akka nama salaata keessa jirutti du'aayi gochuun nurra jiraata jechuudha. Salaata keessa sharxiin jiru maalin? Khushuu'a. Qalbii facaasuu dhiisanii tasgabbaahanii qalbii iddoo tokkotti walitti qabatanii Rabbiin na dura Rabbiin dura dhaabbadhee jira Rabbii wajjiniin haasa'aa jira jedhaniitu salaatuun nurraa barbaachisa. Du'aayis yeroo kadhannu nagariin keenya harka akkana godhee ija facaasaa qalbiin achuma ijaa wajjiniin deemti. Yaa Rabbi akkana naa godhi, yaa Rabbi addunyaa naa kenni, yaa Rabbi imaana naa kenni, yaa Rabbi kana naa godhedha. Laa du'aayin akkana miti. Khushuu'a barbaada. Tadarru'a barbaada. Rabbi Qur'aana keessatti ud'uu rabbakum tadarru'an of gadi qabaa of xiqqeessaati. Boohaa qalbii keessan gara Rabbiitti deebisaa. Sagalee keessan gadi qabadhaati. Rabbitti warwaadhaadha. Ammas yennaa du'aa goon wanti nurraa barbaadamu maal? Al tokko kadhannee dhiisuu miti. Rabbiin yeroo hunda Rabbiin ifatu. Akkuma shaa'iruun jedhu bunayyu aadama in sa'altahu yaghdabu ilmi namaadhaa yoo ati waa gaafattu hin aara. Wallaahu in tarakta su'aalahu yaghdabu Rabbi immoo yoo ati kadhaasaa gaafii isaa dhiiste aara. Kanaafuu inna Allaha yuhibbul mulihiin jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Innaa du'aayii godhan warra cichanii warra irraa hin kaane amma amma irra deebi'anii utuu hin nuffin Rabbii isaanii kadhatanu Rabbiin hin jaallata. Salagalee keenya dhaga'uu barbaada. Boo'icha keenya dhaga'uu barbaada. Warwaannaa keenya dhaga'uu barbaada. Kanaaf ayyuha al-ikhwatu wal akhawaat. Isiin abbaa manaa dhabde. Isiin abbaa manaatti jallate. Isiin ilmoo dhabde. Inni ilmoo dhabe. Ilmi ilmoo dhabe itti jallate. Ilmi inni haati manaatti jallate. Inni qabeenyi rakkise. Manni jireenyaa rakkise. Jiruun itti hadhaa'e hundi isaa maal jechuu qaba? Yaa Allah gara Rabbiitti deebi'uu qaba. Keessattuu ji'a amma jirru kana keessatti shahra du'aa ji'a Quraanaati akkasumas ji'a du'aa'iiti. Ji'a du'aa'iiti. Yeroo halkan suhuura kaanu yoo xiqqaate daqiiqaa 20 30 kaanee suhuura dura hamma dandeenyu raka'aa sadiis shanis torbas sagalis 11s sagannee salaata keenya keessa du'aa'ii gochuu. Adaanii fi iqaamaa gidduu du'aa'ii gochuu. Yeroo fuxuuraaf teenyu Temira keenya of dura kaa'annee bishaan yookaan of dura kaa'annee yeroo teenyu daqiiqaa 10 daqiiqaa 5 qalbii keenya walitti qabannee haajaa keenya Rabbitti himachuudha. Haajaan keenya ha guddattu ha xiqqattu nuuf guddoodhaaf xiqqoodha malee Rabbiif hundisee xiqqoodhuma. Kana Rabbitti himadhaa wanti jedhamu hin jiru. Sahaabaan utuu wanti ani yookaan immoo alangeen utuu narkaa buuteedhani. Utuun harkaa buutee Rabbiinan itti kadhadha jedhan. Kopheen kirriin yookaan ammoo jirbiinan kopheedhaan hidhadhu utuun harkaa narraa citte Rabbiinan itti kadhadha jedhu. Waan xiqqoodha guddoodha hin jennu Rabbitti boohuu. Ilma namaa haa irraanfannu yeroo du'aa kadhannu. Yeroo du'aa kadhannu sababa duniyaa saba lafarra jiru haa irraanfannu. Rabbitti haa cinnu. Yeroo sana Rabbiin nu dhaga'a. Yeroo sana Rabbiin sagalee keenya dhaggeeffata. Har'a nu dhaga'uu isaa qofa ilaaluu hin qabnu. Waan nuti kallattiidhaan kadhanne qofa nu owwaachuu miti. Du'aa'iin bifa sadiin Rabbi nuu deebisa jedhan nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam. Inni tokko isuma kadhanne sana kallattiidhaan nuu deebisuudha. Inni lammaffaan balaa nuti hin beekne kan nutti achi as dhufaa jiru nurraa deebisuu yookaan waan nuti hin yaanne barakaa nu hin yaanne rahmata nu hin yaanne kenna nu hin yaanne achii fidee nuu kennuudha isa nu kadhanne kana caalaa kan biraa. Inni sadaffaan nuu kuuseet walitti nuu qabeet aakhiraatti miizaana hasanaata keenyaarra kaa'ee rabbi nuu fiduudha. Yeroo du'aayii kadhannu yeroo du'aayii kadhannu kana sadan yaada keessa galchaa. Du'aa'iin mataa isaatiinuu tasgabbii dhihana qalbiiti du'aa'iin dhihana qalbiiti. Bohaartii sammuuti. Ilma namaa Rabbii wajjiniin waan walitti fidu, waan walitti hidhu, waan walitti dhiheessuudha jechaadha. Haadhaaf abbaa keenyaaf du'aa'ii kadhachuun ajrii qaba. Yennaa du'aa'ii kadhannu of qofaaf miti. Obboleewwan keenyaaf, muslimaa muslimittiidhaaf, mu'mina mu'mintittiidhaaf du'aa'ii kadhachuudha. Maaliif jennaan Rasuulatu alayhi salaatu wassalaam.